Eeme. Maa inni? Inshaaltoota. Eenyu inni? Mucaa yoom jedheen? Kanoof. Ayi, viidiyoon si. Ah, mucaa yoom jedhe mucaa yoom? Kana oofa amma joominni. Uffata as qabi argineeti. Yaa kunoo viidiyoo irraa sitti agarsiisaa raabe. Okay, argisiisuun jiraa? Yaa viidiyoo isinitti agarsiisuuf ni jiranis ta'e. Mana keessa akkas akkas amma fakkeenya yoo waa wayiin agarsiisi jedhe akkas achi qabee si agarsiisa. Akkana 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 waan jiru jecha. Innis bakka biraatu waan ta'eef bari imaalaan bakka biraa waan ta'eef ammas ni jira, fireedhaan isinitti agarsiisuu hin danda'a waan kiristaan fideef. Okay. Kophee brandii hoo maal qabda? Jira, caammaa martuu ni jira. Air Force, Jordan warri barbaadan marti ni jira. Uffata naaf tala bitadhu. Bahareen Dubaay jirtaa? Single moo double ati? Jechaadha faaxee fiddee. No, ana barrumaa kaa. Jecha maaf jedhe? Miti, double. Doubleiidha? Yaa. Takka wa takka homaa caqaluu hin dandeessu. Salaam alaikum. Fuulli kiyya himuu? Double moo single ati amma? Afin du'a qaba. Single miti, double. Akka faayidaan qabdu gabayaa amma bilaashuma sirra teettee yoo jette malee. Ammadoo waa sirraa bitaa dhiirri. An dhiiran barbaadu, inti shamarri qofa follow na godha. Isinumaan narraa bitaa, shamarri qofti, dhiirri homaa naan godhu. Kanaafuu shamarri yoo sirraa bittus double ta'uun kee bareeda. Yaa, an double, shamarri follow na godha. An shamara barbaada. Shamara isiin doubleiidha, waan namaan hin deemseetu. Yaa. Walii gala. Qajeelli. Abbaa manaa qabdi mucattiin. Araan qabu iyyuu ani. Dhugaa jira. Dhugaa jaartaan ka maaliiti? Ndee waa galdiidhaaf malee. Qalliin ka maaliiti? Abbaa manaa qabda. Yoo doubleiin singleiin hin taane abbaa manaa qabda. Yaa, akkasii aadaa ashi. Abbaa manaa. Abbaa manaa qabdi. Yoo meerumte? Yoo meerumte amma. Hagam turte erga heerumte? Ufafuuf. Ha? Ufafuufi. Erga heerumte hagam turte? Erga dabalamte. Waggaa 4n booda heerumaa. 4n booda heeruma. Maa? Hin heerumne kaa. Generationii dhufu keessa moo? Waan akkasiiti. Dhaloota kanaa dhufu. Een. Rakkoodha. Jechaan generationii 4 jechaan asirratti waggaa 4 dabaluu jechaan asirra bakka. Maa waggaa keessatti beekaa? Inta qal'aa. Kana waggaa kanas waggaa 1 beeku, namni herreega barate calculationii waa gurguruu fi naggaadee barannaan bakka under 80 23 20 ቤት ነው፣ 23 24 ምናምን ቤት ነው ቢዝነስ ይተሰኝ። ከመጀመሩ እንደዛ ተባለ። እንደዛ ነው። Baay'een isaa Itoophiyaan amma gara keenya Habashaan ቢዝነስ ውስጥ የምገባው 20 under 20 የለም። Because እስከ 8 እስከ 18 እድሜ እንማራለን። Yookaan kutaa 12 barannaa, waggaa 18 keenya yookaan kolleejjii deemnaa, akkas yuunivarsiitii deemnaa. Sana booda ትምህርት ስንጨርስ 20 ምናምን እድሜ ይሆናል፣ 23 22። ከዛን ሰዓት በኋላ ወደ ቢዝነስ calculate መደረግ ይቻላል። Achi booda biizinasa seenamaa jecha gara keenyatti. Akkasii aadaa. Akkasiidha, wayiitu hin jiru. Kanaafuu ati umriin kee amma fakkeenyaaf yoo akkamitti kutaa bara 12 baratteetta? 12 bakka jammaree kaasuuf. Jammartee innaa kutaa 12 yeroo jirtu umriin kee itti tilmaamuun nama hin dhibu meeqa? Inni immoo bira dabaru. Ijoollee ከተማ ወጣቱ እንደዛ ብሎ ነገር እኮ የለም ሲጀመር። Ijoollee katamaa yoo taatu afaan keetti KG yoo barattu waggaan kee 3, waggaan kee 2, KG kan itti xumurtu haga waggaa 4 akkas 3. ወላሂ አይደለም። Sana booda haala feete ijoollee katamaa yoo taate umrii kan kee. Umrii kan kee 17, 18tti kutaa 12 yoo hanga feete daddaftee seente, umrii 17 fi 18, 19, 20. Umrii kanatti kutaa 12 umrii 20 yookaan 18 safara saniif futta because Wallahi ማለት ነው ስንት ልጆች ijoolleen meeqaa umurii isaanii 17, 18, namni 20 guutu hin jiru ከኛ ጋር የሚማሩ ማለት ነው። Kana ooftan xaabiyaan kalaakalin kutaa tokko haga 12 meeqa? Waggaa 12 sa? Akkas. እና waggaa meeqa barnoota yooma seente waggaa meeqatti barnoota seenti mi fattaanyi? Dhugaa qaaquuf warri na beekan na beekanii. Xaabiyaa si harkaa kalaakale jesseen. Amma waggaan kee meeqaa yoo jedhe yoo qaxita? 35. 35. የግድያ ፍርድ እኮ ነው የጠየቅኩሽ። ምን አይነት ሰው ነኝ እኔ ራሴ? አረባም። 35 ነኝ። 35 discount አደርግልሻለሁ። እኔ አሁን ስንት ነሽ? ሲሂሙ Rakkoon qabu. ሲሂሙ anama mee akkana si Akkam si xiqqoo dubartii akkana mulu akkana mulu akka guyyaa kana mulu. Siiti moo akkam? Deemsila na galchuu didee yeroo baay'ee eegeen ture guyyaa. Anas isaa baaqoy yeroo inni jiru. Siin himati. Zayitiin barbaadan zayitii marraan godhaatti qamisiin barbaada. Qamisii akkamii barbaadda? Bakka keessan asitti argasatti screenii godhe dheengadda. Ei, asitti argitee moo? Ee. Ayyee arge haa. ሌላ ምንድን ነው የምትፈልጊው? Maal siif obboleetti? Biddeen narreeshii biddeen naaf fiddee dhufta. እሺ adii moo diimaa? Waanuma ta'e lamaanuu keenyuma si lama. Ayyee. Diimaa siif fidu? Adiin kun hin beekamu sagaa turaa. Tole. Ayyee. Mashee laanta? Abdiidhaan jechuudha gizeen na galchi jedhuuni jechuudha. Bees Maalati? Anatti itti hima. Buguu kana. Sin beekne garuu inni si saabaa ture jalaa gadi badde. Fiusi darbate malee maal? Jinjanaa fedhan. Fatishoo namdi. Bakka na biraa galchi WhatsAppii na sagalee si ergaa naa fiddee dhufta ishii. Uffaticha garuu I like. Laakiwa ergi kaas. Siin erga bakka keessan jedhe. ዳንሲ የማይሆን ቀሚስ ይበጣጠስ። Ishii bakka obboleessoo siin erga WhatsAppiidhaan ishii. Jedhe. Jedhe. Dheeresine wayi. Tana amma yeroo namni haasaan dheeresine wayi lakkoofsa tuqaa. Lafa ijoolleen Baahireen jirtan dhuftee jecha. Order የምትፈልጉት kosmoorraa, uffannaa aadaa irraa, kan ammayyaa irraa, kophee irraa wantoota barbaadaniin. Lakkoofsa tokko Faayisaa. Bahirii yoo hin jiraanne wallahi ani isin arrabsa. Fatiin naman tuquu, fatiin hin dubbatu, maali maali yoo jettan inni በስራ qoosaan beeku. Isin arrabsuu isin as qayyamu. Dalagaa irra qoosaan hin jiru. Ijoolleen qoostan. Sa'aatiin qoosaa sa'aatii qoosaa sa'aatii dalagaa. Waan barbaadan hunda nu biraan argattan. Wayaa aadaa, kosmootiksoota, akkasumas diriyoota, shiitii, abayaa, waan kanneen hunda waan dibattan rifeensa keessan kan dheeressu. Akkasuma bas any generation waan barba sa'aatii harkaa kan jaarsa keessanii, shampoo, conditioneroota, avukaadoo, treatmentii, brandii, wantoota mana keessatti yookaan ala madaamin isin bituu hin dandeenye waan akka kaan rigattan, saamunaa qaama keessanii dhiqattan, saamunaa qibaata dibata ofii keessanii dibattan, zayitoota garaagaraa, anyway كل شيء موجود. Bas garuu nama akkas akkas safaataaf dhufu እናስተናግዳችሁ isinii galee እና seenaa warra ergattan immoo ijoollee Baharee yoo taatan qofa ergadha. Way yeroo birriin ni galcha lubbuu keessaan kottu kan hin galche. Amma sa'aatii bareedarra jirti illee warri waan kana qabdan dafaa gara biyyaa. Itoophiyaa waddale. Ati akkam jirta? Biyya eessa jira alhamdulillah. Baga jiraatti. Kan jedhu uffati. Uffata aadaa Walloo qabdaa? Walloo, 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 Walloo. Kamisee qaba. Eshi, kanuma Walloo yeroo dhiyootti fiddu. Ammaaf kan qabu kamisee kana qaba. Walloon tokko hin jira kamisee kana. La'aan isa san barbaade, isuma normaalii kan Walloo jechuudha. Kan Walloos diimichi hin jira. Kaas bira maratamu. Isa sabbata faa callee faa qabu jechuudha. Kunoo duuba sarara sarara qabu. Isa san hin jiru, inni hin dhufu. Yoo fiddata ishii na beeksisi. Nan barbaada. Ijoolleen kan Shawaas na gaafatu. Kan Baalee yoo qabdaa ishee Fati. Kan Baalee. Cattiin tokko hin barbaadde. Kan Baalee illee hin dhufa inshaallah, gaafa guyyaa meeqa booda beektu, guyyaa 4 booda hin dhufu. Baay'ee bakka. San barbaadeen ture ishii, galatoo. Kan Wallaggaas istaayilii sanii. Kan Arsii wanni achi kanaan, kan Shawaa kanaan. Istaayilota isaa gartanii. Garan ammoo garagartanii abaayota qarshii 7 7 7 7 7 7 7 7 abaayota jecha aga gadii. As bira garanatti yoo dhuftan shiitiidha. Maal, Diriyaa brandii diriyoota tartiibni kun. Garas yoo deemtan hodhaadha, jiinsii homaa homaa. Garan yoo dhuftan kophee brandii agartanii, suuqiin waa hunda of keessa kan qabatudha. Garana yoo dhuftan cosmetics fi treatmentii rifeensaa kan barbaaddanii jecha. Achi yoo zortan uffatoota aadaati kan mastaawotii alarraa jiru. Asii yoo zortanii dhuftan bakka wambarii kiyyaa deebitanii jecha. Dhageessanii kana of amma achiin gara kaan ijoolleen saafattan haazimuu waqtu saafarraa sa'aatii qaban hundu, yeroo taphannullee hin taphannaa, yeroo dalaynu hin dalayna. Okay? እሺ amma maal eenyuun harkisume wantoota amma agartan kanneen irraa ijoolleen mana madaamii keessa bijaamaa barbaadan, amma qorri dhufe, lafti hin qorra, qabbana, waan akkasii akkasii kana fayyadamuu barbaadan isinii fida. Achi lakkoofsa tuqadhaa amma ol seentanii. Akkasumas gaafa guyyaa 5 ijoollee Bahareen keessa jaalatamtootaaf kabajamtoota maatii kiyyaa, gaafa guyyaa 5 hadaraa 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 isiniin jechaa, koottaa nu bebbereechaa, nu mul'isaa, nu waliin mul'adhaa, eebba qabnaa suuqa keenya gaafa guyyaa 5 ji'a kana, ji'a itti aanu kana, ji'a amma 20 bareechu, manoota istaandaardii qaban, hoteelota akkoota biyya biraatti maqaa yookaan Oromiyaatiin maqaa hoteela Oromoo jedhamee akka beekamu, biyya Bahareen keessatti. Akkuma beekamu warroota soddaattu hoteela afurii shan biyya kana keessa qaba. Nuti akkatti illee hin qabnu. Kun karoora keenya, inshaallah yeroo muraasas booda san godhanna. Ammaaf garuu suuqa keenya, suuqa akka hoteelaa waa hundaa of keessa qabatu kana gaafa guyyaa 5 eebba qabnaan nurraa nafina. Waamicha obbolummaati. Oromummaati. Okay? Okay. Siifan Shawaa. Wow. Hayyuu Aggaaroo. እናንተ achumaanillee ijoolleen imbaasii keenyatti kitaaba Maddamar yookaan Dooktora keenya, mootummaa keenya Abiyyi Ahmad, kitaaba Maddamarii eda'ama ijoolleen barbaadanillee imbaasii yookaan koonsilaa keenya kan Bahareenitti ni argattanii, ijoolleen matsaafa Abiyyi Ahmad barbaadanillee keessaan naqunnama. Okay? Akkasuma kan Jawwee illee ijoolleen barbaadan. Hundasa dubbisuun guutuu nama godha. Fidimee kitaaba sana. Sammuu keessan. Gabbisuu ijoolleen barbaaddan kitaaba Abiy Ahmad, kitaaba Ustaaz Sufiyaan, akkasumas kitaaba Jawaar Muhammad hundasaa sammuu keessan adaabbaruu ijoolleen barbaaddan na biraa ni argattan. Okay? Inni kuni kirkira sammuutii kitaaba Oromoo waan Oromoo dubbisa kan Amaara kan diinaatu dubbisuu jira waan ta'eef dhageessanii kuni kirkira sammuu jedha. Kan barreessaan isaa Ustaaz Sufiyaan akkasuma kitaaba Eda'amuu kitaaba Jawaar Abiy Ahmad kana of madda marii ijoolleen barbaadanillee keessaan kitaaba Jawweellee ijoolleen barbaadan keessaan isin hin jennu hoo dhageessanii Samira, Iman, Saba, Naabon, Naani ijoollee Oromoo dhagee waan beekuu qabdan keessaa tokko nuti filiksii taanee gaafa jiraanne.